Dalaguma beekanii dubbatu. Piraankiin beektan isaa. Piraankiin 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 maali? Piraankiin yoo na goote na booda maa deebiti mana sana. Akka Maal qamaa Yoo waan natti himate. Michuu wasitti himate saniif deebisee waan jette. Roorrootti yoo hojjetan akkana hin jettin. Roorroo jira. Itti jaalate. Hello. Hello. Eenyu iddoo bilbilte gaa duraan? Duuba eenyu iddoo bilbilte nama argattoo? Hassani. Eessa beekta Hassan Hassan kam? Nuruddin Hassan eessa beekta maali? Maal jechuudha ati? Rakama keessa moo rakama kaasaa moo rakama kiyya eenyu? Hayyee. Ee. Hayyee. Eenyu si kanneen rakama kana? Warra sanaati. Ati warra sanaati. Ati warra sanaati. Ati mee eenyu barbaadde dura? Ati warra sanaati dura. Gaafa mee waan barbaadde? Hattuun hattuun Oo ati immoo waan xaara kana haasa'u dura eenyu jettee bilbilte maal barbaadu bilbilte dura? Ma Haat waat boo bal'aa moo bal'aadha moo bilbilloo moo maal waan waan ifiin jettee si hin galle maqaan kee maali jette san bal'aa moo billoodha. Wanni isin jee waanuma fadhe haa ta'u atuu na dhageeffadhu boo bilbila namaatti irra bilbilteetuma akkana tarrak hin jiiniiti waan tumanii fi waan kana dalagaateeti miti atuu dhuftuni tumamtaati. Kaniin an siin jechuu jiru. Ati akkanumatti bilbila nama gootee namni kun maal balleessee osoo hin hubatiin xarraq maa jetta hoo ilmi namaa barra sharafa sharafa jechuun ni beekta moo sharafa hin beektan isin biratti namni hakkuu sharafa fiiti irraa dufaa'u eh Mucaan waan inni balleessee dhufee as dhufee hin beektu. An ganaatuma muutaa. Ganaatuma muutaa. Waan inni balleessee dhufee osoo hin beekne. Si dalageen si haa waan inni balleessee nuu. Ma ati hoo maali hoo ati ati maal taati moo Silaa Oromummaa beektanii isin achitti waan inni dalagee dhufe san dhiiftanii mucaa nama nagaa jettanii. Ati fi warra sanaati Aywa. Inni yoo nama dhagayaati maa waan irra kaysanii maa waan irra qilleensa irra kaysanii gad dhiiftanoo maa waan inni gootan irraa himi karaa baharaa ergitan. Nuti Aywa nuti nuti jechuudha. Isinis warri hattuun saraabiin halkan keessa afduubtanii gad dhiiftan badii isaa beektaniiti halkan keessa akkasitti qilleensa irra kaysanii baharatti ergitanii nuti barraa namarraa gad buufne boo. Deebi'ee waan isinirra dalage san nurra dalage. Hin baafnu ayyii akkam laata atuu dhuftu ittiin sii daana. Na waan warra sana ifin jiru kana dubbii isaaniitu dhaga'uu hin Tokko danda'an. tokkoo keessanitti muteenya warra sanaa waan isin dalagaa jirtan waan isin namarra hojjechaa jirtan quba qabna afaan Oromoo dubbachaa namaaf jaallechaa nama gaarii jechaa waan namarra yaadaa jirtan takka takkatti quba qabna information keessan nu harka jira dachii jala seentanuu samii gubbaa baatanuu akka isin gootan arguuf teessan isarraa eegalee. Kana achitti hoo maqaa Hassaniif Nuuraddiinii fi Maqaa maqaa kana isaa qabattee fidde. maqaa qabattee bilbilaas qabattee as barbaaddee isaan as barbaaddee hoo. Ahaa eddaa kan mucaa achi asii gad ergee Akka mucaan amma barbaadaa jirtu kun nyaadhamu godhee si waan san ka dalage. Yeroo duraatu. Deemi kitaaba sana dhala qara ijoollee nu biratti miti nu Inni biratti. guddaan nuti. Deemi bakka biraatti nama biraa nama biraatti himi nutti miti. Mujrimni guddaan si si eddaanuu balloo shoo jette. Siitu ergee kitaabni kun si'u tumuuf ta'a. Kitaabni kana waan dalagaa seentee seentee ifuufuun tumamin. Mixaa gaafan galakkifna gaafa micciyoon jette micciyoo qabnee bira geessinee micciyoo inni cinqusan micciyoon isaa miti isaa addaan yiqqifane akkasitti mee akkam akka dhiisu hin jirtuti qilleensa dhaabee isin jenna boo. Mucayyoo san biraa dhaqee waan dalage san hima dura. Osuma badii mucaatu beekin nama nagayaati. Balalalalak jaanii Isa waan jiroonni karaa mucayyoo san bira dhaqee gaafa san Ati nurraa bahi ati nu godhe nuti si godhe boo ati bahi bahi dhabame dhabame yoo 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 qilleensa irraa bahi. Ammaa mataan wareessite boqa maatii jirraati. Warra warra quufee fi waan hin jirre idilee dalagu. Gurbaan kun Warra kanaa hin deemi. Keessatti dargee waan kana hojjechiisu. Gurupuma isaati. Guruppi isaati. Waluma guruppi. Nuti yoo miyyoon adda nu baafte baafte. Yoo miyyoo adda nu baasin cirbe isa geessin. Gurbummaan kun nama gaafa kana achirraa asii gadi gurgure. Taa'ee baruu baasa yoo nama ta'e. Haala abaluun gaarii abaluun gaarii abaluun gaarii jaa. Gaarii jenneeti hallayyaa seenne isaa jecha. Gaarummaa isaan agarreeti. Kanummaa yoo gaarummaa taate gaarummaa sana nuti isa midhawu. Gaarummaa isaanii waan nuti midheeti. Nuti yoo miyyoon adda baafte gartee yoo miyyoon nagaa isa nagaa isa baasu nuti hojii yoodha. Ayana wasaala. Yoo miyyoon nagaa isa baafte bee Bahuu. bahuu baannaan ammoo gurbaan hojjete kana ni duuti. Hoogaan inni ta'e barbaadne isa isaa hojjechi jalaa baafna. Gurbaan hojjete kana as dhufnee tumamuu qabanni. Ni baafna isaa ni baafna. Eenjee Isa bal'aa ma bal'aa maal jee? Balloo shoo jee? Bal'aa balbilloo. Balloo Balloo shoo balloo shoo dhufee tumamuu. Maqummaa isaatu maqaa miti. Maqaan sirrii bara. Balloodha jee rakkoon nama dhibu jira bara. Maal bal'aadha? Bal'oo. Yoo garaa bal'ate malee qalbii bal'inaa Hin miti. jiru hin jiru. Qalbii bal'ina takka hin qabu. Hallayyaa mucaan kana qe'uu isa marraa duraa nama nagaa itti guyyaa barbaanne. Biraanchiin beektan isaa. Biraanchii isa Biraanki yoo na goote na booda maa deebiti mana sanitti. Akka Miyyoo waan natti himate. Michuu wasitti himate saniif deebisee waan jette. Irratti yoo hojjetan akkana hin jettin. Ana rooroo jira. Itti jaalate. Biraanchiin beektan isaa. Biraanchii isa Biraanki yoo na goote na booda maa deebiti mana sanitti. Akka Miyyoo waan natti himate. Michuu wasitti himate saniif deebisee waan jette. Irratti yoo hojjetan akkana hin jettin. Ana rooroo jira. Itti jaalate.